Dorgommiin bareedduu addunyaa bara 2025 Miss World 2025 marsaa 72ffaan Indiyaatti giddugala agarsiisa Hiteek Saayibiraad Teelangaanitti gaggeeffamaa jira. Bareedduuwwan addunyaa biyyoota adda addaa 108 ta'an dorgommicha irratti hirmaachuun bareedduu addunyaa bara darbee lammii Cheek Rippaabilik irraa gonfoo fudhachuuf wal dorgomaa jiru. Dorgommiin xumuraa caamsaa 31 2025 kan taasifamu yoo ta'u, hanga yoonaattis dorgommii torban tokko oliif tureen calalliin marsaa adda addaa gaggeeffamuun dorgomtoonni xumuraa 24 ifoomaniiru. Isaan keessaa bareedduun Itoophiyaa bakka bu'uun hirmaatte Aseet Darajjee kanneen 24 kana keessatti hammatamte. Dorgommiin miidhaginaa qaama qofa osoo hin taane dandeettii addaa baay'ee cimaa ta'e gaafatuu fi karoora piroojeektii hawaasaa keessatti jijjiirama fiduu danda'u qabaachuu gaafatu. Kana keessatti dorgommii akkamii taasisaa akka jirtu Aseet Darajjee jimaata darbe dubbatteetti. Dorgommii calallii marsaa taanu kana bareedduuwwan 10 qofti xumuraaf itti darban keessa seenuufis qophii taasisaa akka jirtu dubbatteetti. Aseet Darajjee shamarree ganna 19 yoo taatu Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Finfinneetti barattuu keemikaal injiinaringiiti. Dorgommii calallii bareedduu addunyaa kanaan dura Afrikaa kibbaatti taasifamee ture injifachuun Itoophiyaa bakka buutee bareedduu addunyaa marsaa 72ffaa Hindii Haayidirabaaditti gaggeeffamu irratti hirmaatte. Abbaan ishee konkolaachisaa fi haati ishee miseensa poolisii ta'an irraa magaalaa Finfinneetti kan dhalatte. Aseet Darajjee barnoota isheen alatti fedhii muuziqaa, moodelingii fi tajaajila hawaasaa irratti qabduun carraa kanaaf ga'u akka dandeesse himti. Kanaanis yuunivarsiitii fi dorgommii bareedinaa sadarkaa biyyaatti gaggeeffaman keessatti hirmaachuu kan eegalte yoo ta'u, milkaa'inaa fi muuxannoo biyya keessatti argatteen aadaa fi eenyummaa Itoophiyaa waltajjii addunyaa irratti beeksisuuf dorgommii bareedduu addunyaa bara 2025 kanaaf carraa argatte. Dorgommii bareedduu addunyaa bara 2025 kana irratti Aseet dandeettii fi miidhagina ishee kan agarsiifte yoo ta'u, bareeddota addunyaa hanga 24 keessa galuu dandeesseetti. Aseet Darajjee aartii fi kennaa addaa qabdu agarsiiftee marsaa itti aanutti darbuuf carraaqii akka taasiftus dubbatte. Bareeddota guutuu addunyaa irraa dhufaniif hawaasa isaanii keessatti dhiibbaa uumuu danda'an waliin dorgommii taasifamudha. Dorgommii miidhaginaa jedhamuyyuu malee bifaa fi dhaabbii keetiin qofa injifatta osoo hin taane hawaasa addunyaa keessatti dhiibbaa akkamii uumuun jijjiirama fiduu akka dandeessuun dorgomta kan karoora guddaa qabaachuu, hawaasaaf fakkeenya ta'uu fi biyya ofii waltajjii idil addunyaatti beeksisuuf of kennanii hojjechuu gaafata jette. Aadaa fi eenyummaa Itoophiyaa beeksisuun alattis xiyyeeffannoon ishee barnoota shamarranii fi hojii tola ooltummaa akka ta'e ibsiti. Dhaabbilee deeggartoota adda addaa waliin ta'uun haadholii fi daa'imman deeggarsa barbaadan irratti hojjetaan turan. Injifadhees injifachuu baadhus kana cimseetuman itti fufa. Shamarran carraa kan akka argatan akkasumas milkaa'uu akka danda'an humneessuu irratti hojjechuun barbaada jetti. Ani as ga'uu kanan danda'e bareedduun anaan waliin jirtu osoo hin taane abdii kutuu dhabuudhaanii kan jettu shamarreen kun waan tokko irratti dafanii abdii muruun akka hin barbaachifne hawaasa keessatti hubannoo uumuun jijjiirama fiduun barbaada jetti. Muuxannoo mataa ishee irraa ka'uun shamarranii fi dargaggoota Itoophiyaa keessatti carraa barnootaa hin arganne akka argatan, kanneen deeggarsa barbaadan akka deeggaramanii fi shamarran ol ba'anii mul'achuun hawaasa isaanii keessatti jijjiirama fiduu hawwaniif kaka'umsa akka taatu himti. Bara kana bareedduun Afrikaa hedduun dorgommii bareedduu addunyaa kana irratti hirmaataniiru. Kanneen hirmaatan keessaa muraasni kanneen walakkaa xumuraaf darban kana keessatti argamu. Dorgomtoonni kunneen miidhagina uumaan qaban dabalataan agarsiisuun aadaa fi eenyummaa biyya isaanii akkasumas dandeettii addaa fi kennaa hojii aartii qabanii wal dorgomu. Biyyoota akka Itoophiyaa, Keeniyaa, Gaanaa, Madagaskaarii fi Afrikaa Kibbaa, Angoolaa, Boostwaanaa, Kaameruunii fi Ivory Coast, Ikwaatoriyaal Giinii fi Naayijeriyaa dabalatee Afrikaa bakka bu'uun kanneen dorgomaa jiran keessaati. Dorgommii guyyaa muraasa gidduutti taasifamuun bareedduuwwan 10 qofti xumuraaf kan darban yoo ta'u, caamsaa 31 ammoo guyyaa bareedduu addunyaatti beekamuun gonfoo fudhattudha. Dorgommii guyyaa muraasa gidduutti taasifamuun bareedduuwwan 10 qofti xumuraaf kan darban yoo ta'u, caamsaa 31 ammoo guyyaa bareedduun addunyaatti beekamuun gonfoo fudhattudha. Waltajjiin akkasii kun waltajjii dubartoonni dandeettii isaaniitti agarsiisanii mirga dubartootaa itti leellisanidha. Dorgommii agarsiisa aadaa fi eenyummaa akkasumas piroojeektoota rakkoo hawaasaa keessatti miidhaa dubartootaa irra ga'u irratti hubannoo uumuun kaka'umsa guddaa uumuudha.